Arraan tanaa kitaabatul muslimiina linusakhin laa tuhsaa min almasaahifi saabiqa kan jedhu irraa jalqaba. Darsiilee dabarte keessatti wani nuti barannee ilaallee turre waa'ee akkaataa Qur'aanni itti dhufee lamaan irraa akkaataa barreeffamaatiin itti nu gahe ilaaluu turre. Akkaataa barreeffamaan itti nu gahe irraa bifa sadi ilaallee turre. Tokkoffaan osuma Rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam jiranii barreessuu isaaniiti sahaabaan isa jala. Lammaffaa barreeffama sahaabaan barreessite zamana Abi Bakrii keessa walitti qabuudha. Qur'aana tokko godhanii kaa'uudha Zayd ibn Thaabit irratti jechuudha. Sadaffaan zamana Usmaan keessa Zayd ibn Thaabit wajjin koree nama 10 godhanii Qur'aanuma duraanii sanirraa qophii hedduu godhanii garagalcha jechuudha. Irraa hedduu biyyoota adda addaa keessa sheekootii takka takkaa wajjin nama Qur'aana beeku wajjin erguu jennee laallee turuun keenya ni yaadatama. Sadarkaa afuraffaa irratti akka itti Qur'aanni barreeffamaan nu ga'e kitaabatul muslimiina linusakhin laa tuhsaa min almasaahif assaabiqa barreeffachuu muslimtootaati kitaabban isaan bira dhufe san hundarraa jechuudha. Kitaabban isaan biratti erge san Usmaan jechuudha. Akka kitaaba kitaabotaaf imaamaati. Kitaabni namuu waan ifii barreeffatee qabu kanii fi kitaaba kana faalleessu gubaa jee gubsiise. Ka kitaaba kanaa wajji wal galu immoo ni dhiise. Namuu achi booda kitaaba kanarraa barreeffachuu seenne jechuudha. Kitaaba guutuu kitaaba kana akka imaamaa godhatanii kitaaba kanarraa barreeffachuu seenan. Qur'aana hedduun kan lakkoofsaan hin beekamne achiin booda hedduun barreeffame jechuudha. Saniin gaa Qur'aanni heddumminaan addunyaarra wal geechu yeroo sanitti. Sadarkaan afuraffaan itti Qur'aanni barreeffame kana fakkaata. Sadarkaan shanaffaadha imaammotaatu warra silaa agartee culamaa'iidhaa jajjabaan yaadanii jechuudha. Qur'aana kana bifa kanaan qofa tiisinee ilaa dhaloota dhufaa dabraa dhaloota dhufaa dabraa hanga guyyaa qiyaamaatti teessisuun ni jabaatti. Akkami Qur'aanni kun bifa barreeffamaa kanaan akka tiifamee taa'uu danda'u godhuu dandeenya? Fakkeenyaaf Qur'aanota ammaa kana Islaamni lolaa jira. Lola keessatti immoo injifatamuu jira. Oggaa injifatamte namni si injifate san waan ati qabdu seenaa ta'e waan ati silaa gartee jala deemtu kana Qur'aana kana gubuu fi waan adda addaa godhuudhaatu jira. Kanaaf akkamitti akka Qur'aanni kun yoo guutuu guututti addunyaarraa dhabamellee akkuma jalqabaa sanii barreeffamuu danda'u goonaa waan jedhu yaadde jechuudha ulamaa'iin Rabbi isaan irraa haa jaalatu. Hogguu tana maal lafa kaayan? Wanni isaan lafa kaayan maal ture? Kitaabni ammaan tana barreeffamee jiru kun waa lamarraa hin bahuu jira. Waa lama keessaa hin bahu. Akkana jechuun takkaa waa lamaati jechuudha. Yookaa barreeffama aadatti Arabni barreessuu ture wajjin wal gala Qur'aanni kun jechuudha. Yookaa ammoo barreeffama aadaa Arabaadhaatiin kan jalqaba aadaan Arabaa imlaa aadaa Arabaatiin wal faalleessa. Lamaanuma kanaa ja'anii ilaalanii jechuudha. Yookaan Arabaan wal gala barreeffama Arabaa kanii fi aadaa isaanii barreessanii wajji Qur'aanni wal gala yookaan ammoo bakka itti wal dhabu qaba. Bakka lamaan kana baasanii ilaalanii jechuudha. Sadarkaa shanaffaa irratti akka itti Qur'aanni as nu ga'e har'a jirru jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan kanii fi Qur'aanaa fi aadaan Arabni dur barreeffama isaanii itti barreessan wal galu achuma dhiisan jechuudha. Kun rakkina hin qabu waan ta'eef jecha. Kan isaan fuudhanii irratti agartee kitaaba kaayan kan aadaa Arabaatii wajjin wal faalleessu guuruu eegalan jechuudha Qur'aana keessa. Fakkeenyaaf Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin hoggaa jettu Rabbil Aalamiin san Al-Aalamiin jecha jiru kana Arabni itti barreessu aynii boodaan alif ol dhaabee barreessa. Qur'aana irratti immoo alif ol dhaabbatu sun hin jiru fuudhanii kaayan jechuudha. Araba waan faalleessee jiruuf. Maalik hoggaa jedhu Qur'aana irratti miimii fi laamii fi kaa qofa kaaf qofa jira. Arabni ammoo miim boodaan aliif ol dhaabee barreessa. Hin barreeffamne Qur'aanni barreeffama Arabaatiin wal faalleesse jechuudha qabatan jechuudha. Akkuma san dhaalikal kitaabu laa rayba alkitaabu jechuu kun Taaboodaan arabni silaa alif ol dhaaba. Garuu ammoo maal godhan Qur'aana irratti alkitaaba jechuu san alifiin boodaraan hin jiru jechuudha. Kanaaf aadaa arabaa falleessee jira. Fuudhanii qabatan jechuudha. Jechoota akkanaa kana hunda waan silaa arabni alifii ol dhaabee barreessu kanii fi Qur'aana keessatti akkasitti hin jirre rasmii Usmaan sanirra akkasitti hin jirre guuranii maal jaanii kaayan baabu maa xudifat minhul alif baaba waan isarraa gadameeti alif ja'aniiti kaayan jechuudha. Baaba kana jalatti waan alif irraa gatame ka Qur'aana keessa jiru guutuu guututti akkasitti barreessan jechuudha. Achi booda maal fuudhan akkuma fakkeenya kanaatti baabu maa xudifat minhul yaa yaa'iin irraa gatamtee jirtu guutuu guututti fasilaa yaa'ii arrabni barreessu jechuudha. Guutuu guututti akkasi barreessan jechuudha. Akkuma san baabu maa xudifat minhul waaw waan waaw irraa irrifamte jechuudhaan barreessee kaayanii jechuudha Qur'aana keessaa guuranii. Akkuma san baabu maa ziidat minhul alif waan bakka silaa alif itti arabni aadatti hin barreessine keessatti dhugaa Qur'aana keessatti alif tirfii godhamee barreeffame. Bakka alif itti tirfii ta'ee barreeffame jaanii Qur'aana keessaa walitti qabamanii kaayan. Bakka waaw itti tirfii ta'ee barreeffame jaanii Qur'aana keessaa walitti qabanii kaayan. Bakka yaa'iin itti tirfii ta'e jaanii akkasi kaayan jechuudha. Akkuma san ammaasis maal kaayan baabul maqxuuci wal mawsuuli ja'anii maqxuucaa fi mawsuulaas waan silaa arabni waliin maxxansee barreessu ka Qur'aana keessatti adda baafamee barreeffame. Waan Qur'aana keessatti adda baafame waliin maxxanee barreeffame ka silaa arabni adda baasee barreessu. Akkas akkasitti kana cufaahuu walitti qabanii kaayanii jechuudha. Maal ja'anii maqaa moggaasaniif ilmi tana ilmu rasmil masaaxif barreeffama Qur'aanaa kana barreessitee kaayuu beekumsa isiidhaa ja'anii kaayanii jechuudha. Shanaffaa irratti sadarkaan Qur'aanni itti tiifame zuhuuru mu'allafaatiin bakkeen marra jiru tana. Zuhuuru mul'achuudha mu'allafaatiin maxxansoomni yookaan barreeffamoonni hedduun kitaabban hedduun tadbitu tan sirreessitu khasaa'isa alkitaab iccitiilee Qur'aana keessaa tanii fi agartee silaa nama dhibdu al-Qur'aaniyya iccitiilee Qur'aanaa waan Qur'aanni qofti qopheeffamuun jechuudha. Waan Qur'aanni qofti qopheeffamuun Qur'aana kana keessaa wali guuree kitaaba irratti barreessuudhaan ilmii barreeffamteeni ilmu rasmil masaaxif jedhanii akkuma isaan agartee kaayan kanatti inafne dubbiin isaa yaadan sanii kitaabni tokkolleen amma yeroo ammaa nuti jirru tana keessatti kanii fi zamana Usmaan barreeffame firiin tokko hin agartu. Garuu kitaaba umrii dheertuu qabu jechuudhaan Istanbul faa keessa jaami'aa yuunivarsiitii faa keessa ni jira, Qaahiraa faa keessa ni jira umrii dheertuu qabaachuudhaan jechuudha. Kitaaba zamana dur qarnii 200 300 jaanii jechuudha qarnii durii jira jechuudha. Garuu haa ta'u rasmiin Usmaanii kajeessan ja'amee barreeffame san kan Zayd harka isaatiin barreesse sun jechuudha hanga ammaan tanaatti hin turre jechuudha. Akkuma sodaatame san kan gubamee kan zamanni irratti wanta ta'e badee dhabame jechuudha. Maaltu akka Qur'aanni akka Usmaanii zamana Usmaan barreeffame sanitti barreeffamu godhe jechuudha. Ilmii kitaabaa tanii fi akkana barreeffamaan kaayan tanaatiitu akkasi kaaya jechuudha. Ammallee osoo Qur'aanni kadhabamu taate Rabbiin tun godhin malee ilmiin tun akkuma osoo alif tokko ittiin daballe osoo yaa'ii tokko irraan irrifne barreessuu dandeessutti ilmiin tun jirti. Ilmii tana dhaabbattee barreessuu dandeessi jechuudha lamaan. Kana fakkaata gaa sadarkaan shanaffaatti fi kan xumuraa akkitti Qur'aana tiisuun godhame bifa barreeffamaatiin nuun gahuun godhame kana fakkaata jechuudha. Mata duree bifa barreeffamaa dhugaa kanaan keessaa baanu mata dureen itti aanu bifa sagaleetiin akkaataa itti Qur'aanni nu gahe. Sunis tokkoffaan akkam jennaan nazala Jibriil alayhi salaam bil Qur'aanil aziim. Jibriil ni bu'e Qur'aanaan bu'e على قلب النبي صلى الله عليه وسلم قلب نبي خينيارة قرآن بوسي بؤه بألفاظه ومعانيه لفظ قرآناتي في معنى قرآناتي في وكل ما يتعلق به وقرآن الرر خنا مليجر هنداه إيه قرآن خنا وجيني إن ربوسي نبي خينيارة عليه الصلاة والسلام كفرت كتن قرآنتي sagaleedhaan bu'uu isaa bifa sawtiidha kanaa jechuudha. Inni lammaffaa immoo talaqa saxaabatul kiraam saxaabaan coccoolleen gaggaarii taate san ni fuute yookaan ni baratte min fami rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. afaan nabiyyii keenyaatirraa baratte nagayaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu alqur'aana qur'aana jechuudha. Baratanii wa'aaduuhu amaama isuma duratti ammaas deebisanii irratti akki kun irra deebi'anii irra baasan jechuudha. Wa'aaduuhu amaama jechuun deebi'anii irra baasuudha. Hattaa aqarrahum alayhi hanga baaftan ja'uun takkatti jechuudha. Afaan nuti beeynuun hanga baaftan ja'uun takkatti deebi'anii irra baasu. Akkuma ammaan tana sheekarraa darasaan ni qaraati. Hoggaa darasaadhaaf sheetichi irra baheef booda darasaan deebitee baafti. Baaftanii fi hin baafne sheekichaa deebi'ee isaaniif mirkaneessa. Akkasanitti darasaa taatee rasuula rabbiitirraa sallallahu alaihi wasallamii qaraatee jechuudha. Eenyu qara'ee? Sahaabaan rasuula rabbiirraa qaraate. Sadarkaa sadaffaa irratti naqala asxaabu rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam ni dabarse. Sahaabottiin rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam waa hillan ergaa rabbii ni dabarsan. Qur'aana kana ilaa man ba'dahum warra isaan booda taabi'atti jechuudha. Warra taabi'atti ni dabarsan bixariiqati nafsihaa akkuma rasuula irraa baratan sanitti dabarsan jechuudha. Baaftan hin baafne jechaan jechuudha. وهكذا أكما خنا الدبران التلفة حتى وصل إلينا هنغنو برغهتي قرآني أكاتو مخنان بفسقليتين ديمان برغه بفبريفماتينيس أكريفو خان أكريفو تدبني درسيلي دبرتقيس تدبني الرابان سني بفتسقليتيس تأمان تندبني تمرتنا جتو هنغا أمان تناتلي أكما خنت قرآني شيني كراسيسي درسان الراقراء براتما جرا جتو خنرتي sanada darasichi darasa kanarraa qare abbaluu abaluu irraa qaree jedhu tokko akkuma sheenii kitaaba isaa gama jalqabaa mata duree ahadu asaaniid ilmu'allifi almuttasilati ilaa rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam jedhee kaa'e waliin laalla jechuu fuulatti aanu kanarratti tokkoo sanada silaa agartee sheeticha abbaa kitaaba kanaa sheetichi abbaan kitaaba kanaa akkuma argu jirtan Eyman Rushdii Suweydii jedhama. Eyman Rushdii Suweydii jedhama maqaan isaa. Suuraan isaa yookaan fakkiin isaa kan jalqaba kitaabaa kanarra jirtu sheekottii isaa gurguddoorra sheekottiilee isaa gurguddoorra akka jedhu kitaabni kun gama jalaatti barreeffamni kun gama jalaatti shuyuukhi alladhiina qara'tu alayhim alqur'aan alcaziim sheekottiileen an qur'aana irra qara'e sheekottii tiyyaa jettu. Tokkoffaan isaanii akkuma asir argu jirtanitti Muhyiddin al-Kurdii kan jedhamu bara meeqa du'e bara 1430 irratti du'e jechuudha akkuma argu jirtan. Kan lammaffaa Muhammad ibn Xaaha Sukkar kan jedhamu bara 1429 hijiraa irraa du'e. Kan sadaffaadha kan yeroo hedduu inni seenaa isaa keessatti dhugaa dubbannu waa'ee isaa irraa haasawuu turre. Kaniif hedduu inni illee seenaa bara sadi guutuu isa bira galee irraa qara'uu ture. Kan soddaa isa kanaa kan inni intala isaa fuudhe Sheekh Abdul Aziz Uyuun Suud kan jedhamu bara 1399 du'e. Kan afuraffaadha Ahmad Zayyaat jedhama bara 1424 du'e. Kan itti aanu immoo Ibrahim Nushaahat Samannuudiyyu jedhama bara 1429 du'e. Kan itti aanu Aamir ibn Uthmaan As-Sajid jedhama bara 1408 hijiraa irraa du'e jechuudha. Sheekottii tana hundarraahi sanada rasuula rabbiitti sallallahu alaihi wasallamii galu qaraattii asharaadhaa sughraa fi kubraas irraa qara'ee qabaa jechuu sheetichi kun. Dr. Ayman Rushdii Suweedii kan jedhamu kan jidduutti argamu. Ahadu asaaniidii almuttasilati sheekottii tana cufa keessa deemee sanada hunda fiduu osoo fi agartee dandeehuu gabaabsuudhaaf jecha tokkoo sanadootaan an qur'aana kana ilaa rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam qara'uu ragaanaaf bahuu san keessaa hin tokko siif asirra kaayaa siin jee ture san jechuun makarra jirru. Ahadul asaaniidii المتصلة تقو سند متنتو تاتي للقرآن الكريم قرآنا برواية حفص عن عاصم رواية حفصيتي من طريق الشاطبية قرا شاطبيات كان أفتنتي رواية حفصي قرا شاطبيات كان أرتي أزجيسين سند سنتقصي في ما سنجا أي من رشدي سويدي أبتش سندات نمني نراكري ميك أفرت يركما ديدمي سديت أفرت يركما عبد العزيز عيون السود جامع برنة دوية من الرلالو دندس كان آنو ديدمي تربو فرت ترجمة شيخ محمد بن سليم الرفاعي الحلواني جامع كان آنو قبونه ديدمي جعفر كان أرجمو ديدمي جعفرتي جلرت جلرت خان أرجمو يتشودا أحمد بن محمد الرفاعي الحلواني جامع هنيس قد ديدمي شنفرت البي ماس مال جامع أحمد ابن رمضان المرزوقي جام. أنا تآنو ديدمي أفرفار خنجر يجو سنة خنا إبراهيم ابن بدري ابن أحمد العبيدي جام. أنا تآنو ديدمي في سدفار خنجر يجو لقبوي دمي سدفارت قدبي عبد الرحمن ابن حسين الأجهوري جامع الأجهوري جامع ديدمي لما فار خنجر مو أحمد بن رجب البقري جامع ديدمي تكفار خنجر محمد بن قاسم البقري جامع كما سنقد دبرتي سنة دخنا ديدم فار خنجر عبد الرحمن ابن شحادة اليمني جامع ورسقل فار خنجر علي بن محمد بن غانم المقدسي مقدسي جامع ورسدت فار خنجر محمد ابن إبراهيم السمدسي السمديسي جامع ورسدت فار خنجر غاخنا جامو ورترب فار خنجر ورترب فار جراتو غان سنتيمو رسول ربي را صدركا ورترب فار شيخ صدركا ورترب فار جرو رسول ربي را قدم قد قد أحمد بن أسد الأميوطي جامع ورترب فار خنجر قدم ايوه ورجاء فار خنجرو محمد ابن محمد ابن محمد المعروف بابن الجزري خنجامو الجزري بكما دغا برك دبا سدتي سدمي سدي خندوي شيخ شيكووني جام قراء قراتي خيستي شيخ شيكوتاتي امام ور قراء امام ور قران خنجامو بكمو ورجاء فار جرا سنه دخل سنه دخل قرشنا فار نجرو عبد الرحمن ابن احمد البغدادي جام شيخ بكما دخونيس سنه دخل قرا فار نجرو امو محمد بن أحمد الصائغ جام محمد بن أحمد الصائغ جامادت سندخنا كنا سدفر خنجر علي بن شجاع العباسي جام شجاع العباسي جام ولما فر خنجر مو القاسم ابن فيرو ابن فيرو الشاطبي إمام الشاطبي بكما را سندخنا ميك فرجرا ولما فرجرا من طريق الشاطبية خنجر نسخنا جت برد بشني في سجلتميتي دويت هجرة رحمه الله سنة دخنا ونتكفر رمون النجر علي بن محمد الهذلي جام هذيلي جام قرنا فار خنجر أبو داود بن سليمان النجاح أبو داود بن سليمان النجاحي جراجته سجل فار خنجر أبو عمرو بن أبو عمرو عثمان ابن سعيد الداني إمام الداني جاءني بكما بارك بافوري فورتمي سنن ما القرآن خن إسا خن خيسة همبانه هنجرو جتشو خن سجل فار إسا خن جتشو رسول ربي صلى الله عليه وسلم سديت فار خنجر مو طاهر بن عبد المنعم المنعمر مني الغلبوني خنجامو يجو سجل سديت فار جرا تربة فارتي سنة خن خن أركمو علي بن محمد الهاشمي أنجا شيخ بكما رخنيسي برد بسدي بجاتم سديت جعفر خنجرو أحمد بن سهل الأشناني شنفر خنجرو عبيد بن الصباح النهشلي خنجامو تجراج شيخ بكما أفرف خنجرو مو حفص بن سليمان البزاز شيخ بكما من طريق قرا حفصي كانوا تجني قرا لقنا رواية حفصي جني خانو تبيكم رواية حفصي تنكرا أجن خنا يتو حفصي بن سليمان كن إسساني يتو برخم برد بتكاب سديتمي دو هجرة طريقة حفصي خنجنو نسخنا جتو سدف فارتي نم نجرو رواية رسول ربي نمني سدف فارجرو عاصم ابن أبي نجودي نمجام يتو إسخناتو سدف فارجرا لما فرمو عبد الله ابن حبيب السلمي شيخ جامو بكماتو سخناتو لما فرجرا وقفرتي نمني رسول ربي ترا سند خنا نمني رسول ربي ترا قره يچودا زيد بن ثابت صحابتي بكما سينا عيسى القبر راخفني واي كاتا ان القران ولي كبودا دبچو تره رضي الله عنه وارضاه سخناتو وقفر رسول ربي را قره سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي توتو برسيسه جبريل تو رسول ربي عليه السلام برسيسه عن رب العزة جل جلاله ربي جبريل برسيسي أكسر ربي قالي يجتو سنن سند ربي تقالوت قرآن خنا أكنت تخنو سند ربي قالون قباتو لقبدا جتو. قال تعالى في كتابه العزيز ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا ثم أورثنا يا ربي إيقنا نتألتفني الكتاب قرآن خنا الذين اصطفينا من عبادنا قبروتن كينيا راخان فلن تالتفني جاد القرآن خنا قبروتن سارا ور إني فلت خيستي ربي نهالكاو. كان الشيخ عبد العزيز عيون السود درس أبان سند خنا شيخ عبد العزيز عيون السود شيتي شيخ خينيا شيخ دكتور أيمن مال جاجي عندما يذكر هذا الإسناد هقاني في أجرتي دبته هقا واي سند خنا دبته خني في جوته هيجي هذا أعز سند في الدنيا رتبته بالاتفاق العليا لمثله يرحل شاما ويمن وقد أتانا سائغا بلا ثمن. أكن جاجي هذا أعز سند في الدنيا خني الرجبا سندا خني في الدنيا تنخيس جلوتي رتبته صدر كادان بالاتفاق العليا اتولي قلمو علماء قدوتين جت سند الراخ الرجبا هنجرو يتو اسيس مجد لمثله فكي أكيس خنا أركتشو رافي سند خنا أركتشو رافي يرحل شاما ويمن شامي في يمن اللي ديمني فئتني يابتني سند خنا بربادني وقد أتانا سائغا بلا ثمن قرخين يندفه أو فميتما osoo maallaqa itti baafnee deemneen barbaadin gama keenya deemee dhufee jedhee dubbata jiru. Walhamdulillahi alhamdulillahi alhamdulillahi alfa marra jecha nutilleen duba ni qabnaa jechuu sanada kana Dr. Eemanii fi ana jidduu sheekhni sadi jiraatee sheekhni sadi Dr. Eemanii fi abbaa kitaaba kanaatii fi ana jidduu sheekhni sadi jiraatee sanada kana niin qaba alhamdulillahi namni fudhachuu barbaadu qara'ee fudhachuu ni danda'a jechuudha. Kanaaf darsiin keenya har'aa asirra dhaabnee mata dureen itti aanu insha Allah yoo rabbi nu jiraachisee nuuf mijeessee ilmu tajwiid waan silaa barachuudhaaf darsii tana asirra walitti qabamne darsii itti aantu irraa ilmu tajwiid jennee jalqabnaa jechuudha akka jennee kanaaf har'aaf asumarratti raawwanna warra waan baratee qomatti qabatee hojii bobbaasee nama barsiisu rabbi nu haa godhu warra sammuun isaanii bal'oodha kanii fi dafee waa nama hubatu rabbi nu haa godhu jecha. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. نلقى فيك أبدا. Warri gaafii qabdan gaafachuu dandeessan ikhwaani. بس من gaafii qabdan. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم jirtan nagaame? Nagaya fayyaa alhamdulillah. Ammuman argee gaseenu jira garee tana guyyuu deemaa tajuunni. Zaatama irratti deema. Za'uma tana. Sa'aatii makana yeroo hundaa. Oh, Abdul Jaadi. Turtuu eegaltan ammumatti jirtan. Har mata duree guyyaa lama sadii akkas ture qalaanee haaraa eegalaa jirra. Akkasi. Kamiree seenuu nama danda'amaame? Sirriitti malee. Inshaallah ayyee. Galatooma ayyee. Abshara. Ayyee. Ayyee ayyee. Jazaakumullah khayr. Nagaan tura ayyee. Salaamu alaikum warahmatullahi. Ayya. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qabdan fakkaate barattoonni illee. Ayyee. Amma record.